Hi guys, akan jirtu guyyaa irraa kan ammoo gaaffii keessa irratti hundaa'uun appilikeeshinii Knife Go kan geemii irraa taphachuu qofaadhaan qarshii argachuutti dandeenyu yeroo darbe kan isin barsiisu irratti baay'een keessan akkamitti akka qarshii achi keessaa baafannu nutti agarsiisaa jettanii waan jirtanii fi guyyaa irraa kana isin agarsiisuuf dhufeeti jira. Kanneen viidiyoocha daawwatin jirtan liinkii isaa description box jala isiniif kaa'ee waan jiruuf achiin seenaatii daawwadhaan isin jedha. Qarshii keessaa baafachuuf egaa dura geemii taphachuutii qabdu. Geemichi kunoo kana kan fakkaatu jechaadha. Baay'ee tokko namatti tola, hedduu tokko salphaadhas. Kanaaf egaa isa as keessatti koinii 90 wayii jedheetan jira jechaadha. Kanaaf as keessaa karaa PayPal fudhadha. Kana fudhachuufis immoo shop kan jettu bakka kanarra nan tuqaa jechaadha. Bakka kanarra yeroo tuqu akkuma agartan gara kanaatti na fida. Yeroo darbee isinitti agarsiisin ture baay'ee tokko salphaadha. Saniin booda ergi gara kanaa dhuftanii akka irra caalaa isiniif salphatutti Nations kan jettu kana tuquudhaan United States irra kaa'adhaan isiniin jedha. Saniin booda gaa kun akkuma agartan isaan kana gadi isiniif tarreessa. Koinii isin qabdanii 90 gadi ta'uu qabu. Koinii 90 qabdu taanaan doolaara 3 irraa kaastanii baafachuu ni dandeessu. Anamma koinii 90 waan qabuuf doolaara 3 nan filadha jechaadha. Kun akkuma agartan iimeelii na gaafata. Iimeelii koo si'a 2 irra deddeebiidhaan erga galchee booda lakkoofsa bilbilaa irratti immoo na gaafata waan ta'eef lakkoofsa bilbilaatti nan galcha. Warri Itoophiyaa keessa jirtan lakkoofsa bilbilaa qabdan itti galchuu ni dandeessu. Rakkoo hin qabuun isin jedha. Amma kun akkuma agartan iimeelii PayPal ittiin banadhee fi lakkoofsa bilbilaa haala kanaatiin itti galcheetan jira jechuudha. Baay'ee tokko salphaadha kun akkuma agartanii. Achi booda okay nan jedha jechaadha. Ergin sirriitti iimeela koo mirkaneeffadhee kun akkuma agartan congratulation jedheetu guyyoota 7 hanga 5 gidduutti akka qarshii kana PayPal kanatti nuuf dabarsu nutti himaatii jira jechaadha. Kanaaf egaa wanti gochuun nurraa eegamu gara iimeela keenya deemnee iimeeliin nu ga'ee jira moo hin jiru kan jedhu cheekii qarshii isin withdraw gootanii baastan fudhatama argachuu isaa yookiin approve ta'uu isaa kan ittiin cheekii gootan iimeeliin isin ga'a iimeelii keessan cheekii godhachuu ni dandeessu. Egaa guyyaa muraasa gidduutti qarshii keessan gara PayPalitti isiniif dabarsa jechuudha. Iimeeliin kun isin geenyani kanaaf ni obsitu. Amma egaa yeroo PayPalii koo irra ga'u maal akka inni fakkaatu isinitti agarsiisa jechuudha. Viidiyoo kana keessatti PayPalii koo irra yeroo isaa qarshii kana naaf ergan maal akka inni fakkaatu waliin ilaalla. Amma akkuma agartan egaa naaf dhufeeti jira jechaadha. Guyyaa muraasa booda jechaadha kan viidiyoo kana isiniif waraabaati jiru si'a lammaffaadhaa fi egaan akkuma agartan gara iimeela koo keessa nan deema isinitti nan agarsiisa. Qarshii meeqa akka isaan naaf ergan jechuudha. Akkuma agartanii iimeeliin naaf dhufeeti jira. Iimeelii koo keessa yeroon cheekii godhu akkuma agartan doolaariin 3 gara PayPal kootiitti naaf ergameeti jira jechuudha. Kana jechuun aappii 100% sirriitti 100% kaffaludha jechuudha. Kanaan mirkaneeffachuuti ni dandeessu. Kun akkuma agartan fii yookiin kanarraatti citee saantima 43dha. Kan harka nagee doolaara 2.57 jechaadha. Kanaaf sirriitti aappii kaffaluu geemii taphachaa kan qarshii irraa argachuuti dandeenyudha. Egaan koinii 90 an withdraw godhee doolaara 3 irraa argadhe kun yoo baay'ate turtii sa'aatii 2-3 gidduutti jechaadha kan inni geemii taphachuudhaan irraati argadhe. Kanaaf egaa baay'ee tokko namatti tola. Kunoo PayPal koo keessa seenuullaay isinitti hin agarsiisa kunoo akkuma agartanii amma PayPal koo keessa seenaatiin jira. Hedduu tokko namatti tola jechaadha. Akkuma agartanii PayPal koo keessa jechaadha kuni. Doolaara 2.57 iddoo kanarraati naaf dhufuusaa kun iddoo kanarraa natti agarsiisaatti jira. Kanaaf baay'een keessan waan isin barsiisu kan shakkitan tokko jiraachuu ni dandeessu. Egaan kanaan mirkaneeffachuu ni dandeessu jechuudha. Geemii taphachaas qarshiin argamuuti ni danda'an isiniin jedha. Egaan viidiyoo kana duraan dursitanii kan ilaalle yoo jiraattan liinkii isaa description box jalaa argattu haala isaa sirriitti kan isin hubachiisu geemii taphachaa kan birree irraa argachuu dandeessan seenaatii daawwadhaa hedduu tokkotti itti gammadduun isin jedha. Informationii waa'ee geemii kanaa wajjin qabatu liinkii isaa description box jalaatii argattuun isin jedha. Bye bye.